garsiisne Hawwi koo baasaa turassan obsika amma nirraa qeebali amma gaafii koo nirraa qeebali amma gaafii kan koo nirraa qeebali ammati akkas amma walqixxummaan eegamuu qaba ati Yesuus Kiristoosiin nama jettee amantamoo waaqa jettee amanta isima tana qofa addanaa baasi. Amma nama waa'ee Yesuus jaasaan jiru bar. Naa deebisi amma gaafii taraan kan jiruuti. Hin deebisu yoo jette mootii qabattee teessaa. jechuudha. Yesuus Kiristoos nama jettee amantamoo namni tokko gaafii gaafachuudhaaf dhufee nama gaafachuudhaaf waa itti amanu tokkoyyuu beekuu isarratti dirqama. Isinuu gaaffii nuun deebistanii waan hunda Allahan uumuu hin dandeenye Allaatu uumeettanii falamaa nu qabdan akkamitti. Sii kenne ragaa sii kenne. Saawwadanii bira darbitan jechuudha. Dubbisi jennaan namni 600 argeeraa dubbisennaa hin dubbisuu jette. Hayya bakka dubbisuu diddee siin jedhanillee rakkoo hin qabu. Walumaan dubbisnee bisiree maal isa sana Yesuus Kiristoosiin kasanii bira tari. Amma ati Yesuus Kiristoosiin nama jettamoo waaqa jettee amantamoo ergama jettee amantamoo hojjetaa waaqayyoo jettee amantamoo mee kanneen keessaa Yesuus Kiristoos eenyudha jettee amanta ragaa naa kennita. Anamma waa'ee Yesuus gaasaan jiru bara nama gaaffii. Diseembar Yesuus ittiin amantuu barsiisaa Gingilchaa. Ifam. Gaaddiseen Gingilchaatti namantu. Intinaatti namantu Yesuus ittiin amantu. Maal jechuudhaati maaliif na beektaa? Wallaahi gaaddisee Yesuus ittiin amantu. Ana wajjin ragaasii kennuu barsiisaa Gingilchaa. Ayyee gaariidha. Amma ragaa tokko isinii kenna. Fakkeenyaaf isinii Allah irraa uumaa ta'uu isaa turtanii isiin waa Yesuus itti namanneef Yesuus irraa sodaatte kun ragaa. No, jechuun ani kun baay'ee Kuusaadha wallaahi ragaa kuusaadha. Baay'ee Yesuusiin sodaachuun bu'aan gaariidha maaliif jennaan namni waan uumaan ta'an irraa sodaa gaaffii gaafatamuu fedhii qaba. Jalqabatti yeroo mana fedhe seenu takka gaaffii dideen beeku ni beekta. Gakkaadha gaaffii dideen beeku. Waa hagoonu hamma nuti hin gaafannu gaafatteerti isiin shugguxii dabarsinu shugguxii isii haa gaafatu. Fakkeenya kan maati? Kiristaanummaa irraa shugguxiin kiristaanummaa irraa isii haa gaafatu. Shugguxiin keessaa hordoftuu keessaa dhuguma. Gingilchi miyuutii godhanna hundi keenya mootii qabannaa. Yalla ana dabarsanii yeroo na wajjin haasa'e sin gaafadha. Gorsalli qabu barsiisaame waa'ee islaamummaa barsiisaa asirratti ishee jechuudha. Ana waa'ee islaamummaas gaafachaa hin jiru. Waa'ee Yesuus gaafadha. Yesuutti ni amanta. Ittan amana jedhitti na gaafattaru san. Yesuutti ni amanta. Yesuusitti ergamaa itti nama ergamaa ta'uu isaatti. Ergamaa hojjettu akkam? Ati kootiin afaan haasoftaa akkasitti. Hayyee. Ati mee naa deebisi. Hayyee. Qoy ati na gaafadhaan jedhan si gaafadha. Ustaazota diddeemiti anis akkuma kee kaafee roman ture dura. Muhammad Raamii fakkeenya gaarii naa ta'a jettanii kan isin bartan maalidha fakkeenya yeroo lafa waa'ee Muhammad isin hin jenne anchi waa'ee Muhammad osoo hin taane waa'ee ergamaa nama hin dubbatin Iyesuus irraa. Sallamtee faana nama dhiifama. Waan biroo hin haasa'in waan gaafate deebisi. Kabajaa mootii sirraa qabachaa jiru waan ta'eef na wajjin haasa'e. Qoy biiliyoo maaliif na wajjin haasoftanii nama miti moo? Achumatti isaan quraana fi wantoota quraana keessa jiran. Kanaafiyyuu inaasofta yoo taa'e haasa'e kabajaan jechuudha. Akka intala safuu guddatteetti na wajjin haasa'e. Na wajjin haasoftaanaan hin buuta gadi. Laalaa sodaashii. Waa'ee Yesuusin hin beektu waa'ee Rabbiin hin beektu sun jettee asirraa hiitii jechuudha asirraa dhuffattee na wajjin haasa'ii in haasofta. Khalaas miyuutii godha lamaan keessaa nu dhiisaati. Dhiisaa. Arrabaaf deemti waan ta'eef. Na wajjin haasa'uudha si afaa bareeddu. Tole waa'ee shamarranii amma si barsiisa macaafa keessa mootii qabadhuuti akka takkaan. Nan barsiisanii Gingilchaa fakkeenya gaarii Muhammad irraa barta yeroo mootii qabadhu waa'ee shamarranii amantaan na deebisne. Macaafni maal akka inni jedhu natu si hima waan ta'eef. Mootiin godina kamaal qabda yaa'u warra kaan irras mootii qabadhuuti. Macaafni si gaafachaa rawaane
Obboleettii nama gurguddaa wajjin jirta bar gaafa namni iddoo sii kennee si kabajaa godhu. Maal taate sila barumsa wanti si bara. Taatanii na arrabsinaati nagaan tura. Ani man kabaja wanti amantiin kun. Kuna bagatti bar macaafa bagatti. Ayyee sammuu siruura jettee amma Ingilizaan deebi'utti sii kenna. Lallaba boqonnaa torba lakkoofsa 28 irratti gidee tokko. Lallaba boqonnaa torba lakkoofsa 28 irratti dubartiin kumni tokko dhiira tokko geessuu jedha. Dubartiin kumni tokko dhiira tokko geessuu jedha. Maaliif dhiira tokko geessuu jedha. Maaliif Irshaa. Ande. Dhiirri keessanuu lafa jedha macaafni dubartii lafa miti ragaa naa kenna. Lafa qonnaati moo lafa qonnaati miti shamarri. Ragaa naa kenna. Himbi tamala himbi adu. Ragaa naa kenni siin jedhi si guddono si gudde. Oh malte michi. Ragaa naa kenna. Miti yoo. Ragaa naa kenni ani. Ayyee mee gidee tokko inshallah tokko tota inshallah biidhnillah mee koy ayyee mee koy gidee tokko ichi gidee tokko ayyee barsiisaa kan gilchaa barsiisaa kan gilchaa waa isin dubbatti tokko argee ture ingilchaa miti shamarri simbira qonnaati miti lallaba macaafaa dubbifattu waan amma dubbatte kanaaf macaafaa dubbifattu onna guddisa. Lallaba boqonnaa torba lakkoofsa 28 baasaadha. Ani siiruma jaalladha beektu lallabatti sana kumni tokko jedhama kumni tokko dhiira tokko. Waa'ee maasii tole waa'ee lafa qonnaa jettee irratti dhageeffadhu shamarran qofa osoo hin taane dhiirrinuu lafa qonnaati kiristaanummaa keessatti dhiirrinuu lafa qonnaati ila akkana jedha. Qorontoos isa duraa nuyi hojii waaqayyoo keessatti hidhata waliiti. Isin maasii waaqayyooti mana waaqayyoo ijaaruudhaas isin dhiiras ta'u dubartiis ta'us maasii waaqayyooti jedhe lafa qonnaa yetaa abbaatu dhiirti eessa qotamti? Ay biliyoon eessa qotamti gaaddisee adaraa kee biliyoonni gaafii na gaafata waran adaraa kee eessa bira qotamti dhiirti eessa bira qotamti shamarrani wangeela keenya irratti jiru beektaa. Kunooti maasii waaqayyooti isin maasii waaqayyooti jedha dhageeffadhu nuti jedhe lalaan hundi kiristaanonni hundi siidha dhageeffadhu kaa kiristaanonni hundi siidha dhiiras ta'ii dhalaas ta'ii maasii waaqayyooti jedha waaqayyo eessa isin qota waaqayyo eessa isin qota dhiiraa fi shamarran illee waaqayyo eessa qota naa deebisa daraa kee naa deebisa marfee sii kennu malee hin taane amma akkasitti guddaa si dhageeffadhu kaa guddaa si dhageeffataa ture waan ta'eef waaqayyo eessa isin qota waaqayyo eessa keessan isin qotaa isin jedhe. Ati maaliif oolani gaaffii si gaafadhe gaaffii irratti gaaffii na gaafatta garuu. Lakkii gaaffiidha osoo hin taane waan macaafa kan kee keessa jiru. Gaaddisee illee bakka qotu beekamaadha ustaada waaqayyoon gaaddisee illee bakka qotu beekamaadha dhiira eessa qota. Aansan jaara kan dhiiraa eessa qotamaa jedhe dhiirti eessa akkasiin qotamtu naa galuu dide. Dhiirti eessa akkasiin qotamtu naa galuu didde bar waan santu na dhibe wallaahi namatti ulfaata kun. Dhiirti eessa qotamti. Barumsa islaamummaa keessatti ustaada tarii jaatamii jaadha. Seetochachuu maasii jedhama. Dubartoonni maasii keessatti wanti na ajaa'ibe dhiirtiin qotamti. Dhiirtiin qotamtii moo qotamtee taraa? Anchi walitti qabadhuuti baradhaan ishee obsaan jira nama tokko nama guddaa abbaa keessas keessa jira obboleessa kan geeffatu jira. Of kabaji. Ani narrabsine. Mee lallaba boqonnaa torba nu baasa ustaad. Of kabaji. Lallaba boqonnaa torba nu baasa. Lallaba torba 28. Maqaa shubbutiin dhahee kaana sodaatee teessatti miti sodaatee taa'ee faan qabatu. Ayyee maqaa kennaa nama narrabsiin kaate. Dhahee maqaa kuuseellatti akkana jedha. Kiristaanummaa keessaa yoo waan bar arrabsi nama godhasi abbuu nama. Akkana jedha. Akka kiristaanummaa amantii ta'e kiristaanummaan amantiidha. Nee shubbutii gaaffii lammaffaa. Waa isin dubbatte na eebbisaa artamiteeti. Shubbutii mootii qabadhamee gidee tokko dubbinaa kana. Callisitti taa'e. Afashin irraa qabachiisaa Waa barattaatu iyyuu waa Erna shira gata dhugaa. Gaaddisee gara kiyas deebi. Gaaddisee gara kiyas deebi. Anu na dogoggoree bar shamarri sammuu si hirruudha jedha. Kunooti hirruu ta'uu ilaalaa hirruu ta'uu sii kenna kuno amma sii kennaadha kuno dhiidhammaan sii kenna akkuma maaliif lafa qonnaa taate shamarri barumsa dhiirti maa lafa qonnaa taate macaafa keessa dhiirtii fi shamarri maa lafa qonnaa taate dhageeffadhu akkana jedha kunoo ani wanta akkanaa walitti qabee isaan arguudhaafan tokkoon qoree
Waran si gaafa hiraa jedhe. Intala fayyaa miti eenyu taasiftu ustaaza. 28 irratti wanti ani Qoricha bittee bara kun. wanti ani barbaadaa ture ammoo illee hin arganne jedhe. Nama kuma keessaa nama yaada qajeelaa qabu tokkoon argadheera. Garuu isaan kana hundumaa keessatti dubartii yaada qajeelaa qabdu tokkollee hin argine jedhe. Nama kuma keessa wangeela keenyarra dhugaa waaqa wannumti badaan hin jiru. Kabajni shamarranii kabajni jira. Nama kuma keessa dubartii yaada gaariin qabdu sammuun qabdu tafuudha kuni dubartiin nama kuma yaada gaarii qabdu nama yaada qabu dhaban. Ya Allah. Biliyoon. Haadha ofiitiin sammuun qabdu jedha namni haadha ofiitiin. Haadha ofiitiin bar jedhee bar. Dhugaa waaqa kitaaba keenyarra wanti akka jedhu hin jiru. Ayya macaafni kun kijiba Gaafii afaan irraa macaafni lafa qonnaa. gidee tokko ayye ishaan haa ta'u rakkoon qabu ayye amma lallaba boqonnaa torbarratti dubartiin kiristiyaanaa kumni tokko dhiira tokkotti hin qixxaatu ka jedhan kijibe. Sanii miti abbaa manaa qabdaa. Ustaaza itti mana dhiisa. Rakkoon qabu abbaa manaa qabdaa. Waa'ee kiyya maal gootaati? Abdaa siin jedhee. Ati akka barumsa islaamummaatti fakkeenyaaf kabajni shamarranii barumsa gingilchaa abbaa manaa qabdaayii siin biliyoona. Shamarraniif qabdan maal inni meenatti meessifa akka qoraanatti kabajaa isaa sirriitti siima. Kabajaa dubartiin dubaratti qabdu qoraan irraa jechuudha. Dhaggeeffadhu ati abbaa manaa ni qabdaayi. Waa'ee maal rakkatti waa'ee dhuunfaa kiyyaa indee. Si gaafachuu edakaa. Si gaafachuu qabda. Gaafa abbaa manaa qabaatte ilmoo qabdaa jedhee si gaafadha. Ilmoon sun akkamitti akka argamu si gaafadha ganaa. Bakka hin deemuuf illee dursee sitti hima. Dhiiraa fi shamarri lafa qonnaatii maa jedhamte sitti? Gaaffiin jijjiira kalas. Gaaffiin jijjiira. Jijjiirri biran kuttu. Ayi deebisuu diddee. Waa'ee shamarranii kan ammaa fudhachiisanitti hin darbina. Hin dabarru akkas. Deebisuu diddee. Gingilchaa. Ayyee. Dhiiraa fi shamarri maaliif asitti? Dhaggeeffadhu. Atuu dhaggeeffadhu. Jedharratti fakkaata daqiiqaa lakkaa jira yoo akka tasaa ta'e isin harcaase garuu. Abboo kana gadi buusaati nagaa walitti dhaammanne deemnee rafna yoo ta'u baate. Maali boqon. Nama waan nama dhaggeeffatu nama waan tokko dubbannee deemna. Lakki nama namaaf illee kabaja qabu amantaa ofiis kabaja qabu wajjin haasa'a. Polisii jalqabatti macaafa keessatti dubartiin xurooftuudha bakka isin teesseyyuu namni taa'ee xuraawaadha jedha. Kun immoo Lewwota boqonnaa shamarri xurooftuudha hin jedhu misoomini xurooftuudha hin jedhu beektaa hin jedhu irra deebii dubbisiitti waa inni jedhu sirriitti dubbisi. Shamarran yeroo waa keessaa dhangala'oo sana xuraawaa ajooftuudha jedha bakka isin teesseyyuu namni taa'ee xuraawaa ta'a jedhe. Sana bicha osoo hin taane qodaa siin harkaan qabdeyyuu yoo cabsame malee qulqullaa'uu hin danda'u jedha. Yoo siin harkaan qabdeyyuu qulqullaa'uu hin danda'u jedha. Sana bicha osoo hin taane namni nyaata wajjiniin nyaate shamarranii wajjiniin nyaatni innillee guyyaa torbaaf xuraa'aa ta'a jedhe sababa isii tuqee harka bichaadhaan isii tuqee nyaata isii wajjiniin nyaate bichaadha. Kun Lewwota boqonnaa 15 lakkoofsa 23 kaasee hamma 32tti shamarran dubartiin kiristiyaanaa akkana xurooftuudha jedha. Kana bichaa miti mee qaame.